Obbolummaan dhugaa dhaloota caala, wal jaalachuu walit dhufan halaala, wal qabatee qeerra waliin utaala. Yaa obboleessa koon siin jaaladha, si wal baruu kiyya ittiin dhaadadha, waa sin sobuu siin jaallattiin kakaadha, obboleessaaf sirkachuun naaf carraadha. Ansi wajjin jireenya naaf jiruudha, siin naaf jaala obboleeyyan tiruudha. Hin beeku an sirraa qalbii hiruudha, hawwiin tantaasuma wajjin turuudha. Wajji malee qeera siraat hin baanu, guyyaa cinqii hamtuu sana yaadannu. Guyyaa ilmaan haadhaa gargar baqannu, guyyaa naasuuf haadha abbaa dagannu, guyyaa jaartiif ilmaan jalaa dhokannu, wajji malee guyyaas milkiin harkannu. Yaa kan dhugaan Khaaliqaaf wal jaalannu.